Yeeyyiif allaattii. Guyyaa tokko yeeyyiin manaa ba'ee bashannanaaf osoo deemaa jiru arba du'ee ciisu tokko argatee baay'ee gammade. "Wow! An har'a carra qabeessadha. Qofaa koon kana hundaa nyaadhee fixa," jedhee arbicha irratti ol utaalee nyaachuu jalqabe. Utuma inni arba du'e nyaachaa jiruu lafeen afaansaa keessa waraane. Innis afaansaa keessaa baasee nyaachuuf yaalii gochuu jalqabe. Iyyees birmatuuf homaa dhabee foon sana nyaachuu dhiisee ammas irra deddeebiidhaan of oolchuuf yaaluu jalqabe. Bitaaf mirga ilaalee Allaattii. bishaan cina dhagaarra jirtu argee gara isheetti adeeme. "Maaloo, ani du'uudhaaf na gargaari. Osoon foon nyaadhuu lafeen afaan koo keessa na waraanee jira. Du'a kana na oolchi. Maaloo, waan ati barbaaddu hundaa siifan kaffalaa," jedheen. Maaloo na gargaari. Utuun foon nyaadhuu lafeen afaan koo keessa na waraane. Maaloo, afaan koo keessaa lafee kana naaf baasi. Waan ati barbaaddu hundayyuu siifan godha. Tole erga jettee siifan baasa. Allaatittiinis tole jettee afaan isaa keessaa baasuuf yaalii jalqabe. Innis tole jedhee afaan isaatti qabate. Isheenis suuta jettee afaan isaa keessaa lafee sana baasteef. Innis gammadee jedhee iyyee nagaa ta'uusaa gaafa baru. Allaattiin sunis, "Waadaa kee eegi, maallaqa sila waadaa naaf galte naa kaffali," jetteeni. Innis akkas jedhee. "Lafee sila na keessaa fuute nyaadhu," jedhee duuba deebi'e. "Durumayyuu waadaa nama hamaa amanuun dadhabina kooti," jette allaattittiin. Waadaa nama hamaa hin amanin.